Waraan bilisummaa Oromoo tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhatu jabeessee itti fufuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo Dulli Laggasaa wagii waraana mootummaa siree fi lama godina Wallagga Bahaa Aanaa Nunnuu Qumbaarraa ka'ee gara Wamaa Agalotti deemaa ture irratti tarkaanfii fudhateen iddoo ganda qasoo jedhamutti waraana mootummaa siree fi lama guutumaa guututti barbadeessuu beeksise. Itti dabaluunis waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Bobbaan Jaal Laggasaa wagii waraana mootummaa dhibbaa ol ajjeesuu ibse. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Bobbaa Jaal Laggasaa wagii waraana mootummaa Asoosaa keessa helikoopteraan qubsiifaman imala isaanii gara manditti taasisaa turan irratti tarkaanfii fudhateen waraana mootummaa irraa dhibbaa ol du'an adabu beeksise. Oduma waraana bilisummaa Oromootiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan Soddon Booroo kaleessa galgala hagayya 20/2021 magaalaa Nageellee Booranaa seenuun waraana murna bilisiginnaa angoorratti tiksuuf bobba'an haleeluu hedduu du'aa fi madoon adabee jiraachuu beeksise. Dabalataanis magaalicha keessa bakkeewwan murteessaa ta'an to'achaa jiraachuun beekamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroodhaa gara yerootti humna waraana mootummaa hedduu booji'aa fi Oromiyaa bakkoota baay'ee dhuunfachaa jiraachuu isaa gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Aadde Najaat Hamzaa dubbi himaa idil addunyaa waraana bilisummaa Oromootiin bakka buutu qunnamtii uummataa ta'uun ramadamte. Ibsa gabaabaa kaleessa galgala dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo odaa tarbiin baasaniin Aadde Najaat Hamzaa dubbi himaa idil addunyaa waraana bilisummaa Oromootiin bakka buutu qunnamtii uummataa ta'uun ramadamuu ifoomsanii jiru. Ibsa dubbi himaa idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo baasan kan armaan gadiiti. Ibsa gabaabaa hagayya 20/2021 Aadde Najaat Hamzaa dubbi himaa idil addunyaa wabootiin bakka buutu qunnamtii uummataa ta'uun ramadamuu sirnaan isin beeksisuu feena. Aadde Najaat Hamzaa qabsoo Oromoo keessatti falmattuu murannoo fi cichoominaan beekamtu ishee dabalachuu keenyatti guddoo boonna. Odaa tarbii dubbi himaa idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo hagayya 20/2021. Kanumaan walqabatee Aadde Najaat Hamzaa ibsa galgala kana miidiyaalee Oromootiif kennitee jirti. As dhufee uummata keessatti kan hin dubbachuu barbaade dirqama natti kenname kana ulfina isaanii hubadha. Garuu ammoo sodaa tokko malee haqa keenya addunyaatti himuudhaafis ta'ee uummata keenya kan Oromoo iddoo hunda jiran waraana bilisummaa Oromooti wajjin hariiroo isaan qaban daran cibsuudhaaf obbo Odaa Tarbii waliin ta'uudhaan hojii itti fufnaa jechuudha fuulduraa fi kanuma isinitti himuuf dhufee kanneen biraa namni Oromoo taatan hundi yeroo ammaan tanaa kanatti yeroo hojiitii yeroo qabsoo tana fuulduratti bunnu namuu waan danda'u gumaachuudhaan akka walitti dhaabbannee akka uummata tokkotti fuuldura deemnee bakka feenu san geenyu isinitti dhaama. Ani akka hin tole Oromoo tokkotti yaadni kiyya duris arras borus uummata Oromoo tokkoomee waan ofii fedhu argatuuf waliin qabsaa'u akkasittiin hubadha. Yoo hanqinni tokko tokko nu jidduu jiraatellee sunilleen hafee dubbii amma deemaa jirtu tana gabrummaa addaa tan taasisan Oromoo fi Oromiyaa irratti fi eenyummaa keenya irratti deemaa jiru kana ofirraa yeroo dhumaatiif qolachuudha fi waliin dhaabbachuun hunda keenya nu gaafata jechuudha. Kanuma isinitti himuu barbaade gaafii qabaatte yoo jiraates anaa fi waayilee kiyyaa obbo Odaa Tarbii isin dhaggeeffannee gaafii keessan isiniif deebisuudhaaf qophiidha. Xiyyeeffannaan nuti irratti xiyyeeffachuu barbaannu ammaan tana waraanni bilisummaa Oromoo waan inni hojjetaa jiru ni argitan hundi keessanuu Oromoon martinu jechuudha. So yeroon tun yeroo hundi keenya harafu jiru sirrii baa'ee godhu duraan hojiitti jirus daran cimsee hojii isaatti fufuu fi kanneen biroo keenyas kan qabsoorraa haala adda addaatiin fagaanne yeroo qe'eetti deebinudha isiniin jaa. Kanumaan isinitti himuuf dhufe gabaabdumatti galatoomaa jaalalaaf kabajaan agarsiistanii fi rabbii wajjin hojii natti kenname kana ulfina isaatii wajjin hangan danda'u hamma lubbuun jiru gatuu kamuu kafalee bakkaan gahuudhaaf ni yaala. Uummata kiyyaan hedduu galatoomaan ja'anii kabajaa naaniin mallee kabajaa guguddaa anaaf kennanii jiru. Jaalalas akkasumatti hundinuu waan dandeenyu hundaanii isin bira dhaabbanna jechuudhaan nu jajjabeessanii jiru. Haaluma kanaan gaa yeroon as deemaa jirtutu yeroo murteessadha. Aayinoo uummanni kiyya jecha ofii isarraa of duuba kan deebine. Kanuma gaa hedduu haa galatoomanii hangan lubbuun jiru tokko haqa uummata kiyyaa dubbachuudha. Yeroo barbaachise hundatti qophiidha. Sodaa tokko malee jechuudha. Kanuma jehuu ni barbaada. Galatoomaa uummanni Oromoo hundinuu bakka jirtanitti. Waraanni mootummaa haadha daa'imaa ajjeessee jedhame.
waraanni mootummaa lixa Shaggar aanaa Ada Abargaa ganda ulaa Gooraa jedhamutti haadha daa'imaa ajjeesuun dhagahame. Haati ajjeefamte kun aadde Ayyaluu Baayyataa kan jedhamtu yoo ta'u, hagayya 18,2021 waraanni mootummaa rasaasaan rukutanii ajjeesuun isaanii barame. Mootummaan biyya bulchaa jiru dhalattoota Oromoo irratti dararaa fi ajjeechaa adda addaa raawwachaa jiraachuun isaa beekamaadha. Iyyata abbaan alangaa ragaan golgaa dubatti akka dhihaatuuf gaafate manni murtii kufaa taasise. Galmee obbo Jawaar Mohaammed faa ilaalchisee ragaan golgaa dubatti akka dhihaatuuf eenyummaan ragaa baatotaa akka mul'anneef iyyata abbaan alangaa dhiyeeffate manni murtii yeroo lammataaf kufaa godhee jira. Manni murtii federaalaa dhaddacha yakka lidataa olmaa guyyaa kaleessaa ooleen akkaataa dhihannaa ragaa abbaa alangaa ilaalchisuun jala murtii kenneen gaafii abbaan alangaa ragaan golgaa dubatti akka dhihaatuuf gaafachaa ture yeroo lammaffaaf kufaa taasisee jira. Obbo Jawaar Mohaammed dabalatee obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Dajanee Xaafaa fi obbo Hamzaa Boranaa kaleessas mana murtiitti kan hin dhiyaanne yoo ta'u, haaluma yeroo darbee jala murtiin kennameen manni murtichaa bakka isaan hin jirretti galmee waliigalaa ilaalee jira. Iyyata abbaan alangaa kanaan dura akkaataa dhiyeessii ragaa ilaalchisee manni murtii olaanaa federaalatti fudhateen manni murtichaa irra deebiin sababa abbaan alangaa akka dhaggeeffatu taasifamuun isaa ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha yakka lidataa iyyannoo abbaa alangaa fi gurmuu abukaatoo erga ilaalee booda guyyaa kaleessaa akkaataa dhiyeessii ragaa irratti jala murtii kennee jira. Jala murtii manni murtii kenneenis ragaan abbaa alangaa qaamaan dhihaatee ragaa kan kennu yoo ta'u osoo of hin dhoksin akka dhihaatan kan ajajudha. Akkaataa adeemsa mana murtii Itoophiyaatti waqtii gannaa ji'oota lamman manni murtii tajaajila waan dhaabuufis beellamni ragaa dhaggeeffachuu dheerachuun bara 2014 onkololeessa 22 hanga 26 ragaa marsaa jalqabaa dhagahuuf kan beellame yoo ta'u marsaan itti aanu sadaasa 3 hagayya 17 beellamee jira. Oduu biyya alaatiin Baayden Afgaanistaanii yeroo namoota baasnu lubbuun baduun mala jedhan. Pirezidaantii US Joe Baayden namoota hedduu Afgaanistaanii baasuun miidhaa lubbuu irraan gahuu hin oolu jedhan. White Housee ibsa kennaniin Baayden seenaa keessatti lakkoofsa nama baay'ee fi haala ulfaataa keessatti namoota balaliin baasuun raawwate hanga ammaatti 13,000 kan ta'an baasuu himan. Garuu yaadni pirezidaantichaa Taalibaan lammiilee achi baasuu irratti ammatti danqaa hin uumne jedhu kan ministeera ittisaa isaanii waliin wal dhaha. Taalibaan deebisee biyyatti qabachuu irratti Baayden hawaasa idil addunyaan akka malee qeeqaman. Lammiileen Ameerikaa akkamiyyuu biyya isaanitti galuu barbaadu ni fidna jedhan Baayden. Boqonnaa isaanii adda kutuun haala kana irratti dubbachuuf erga deebi'anii gaafii gaazexeessitoota irraa dhiyaateef irratti deebii yoo kennan humni waraana US michoota Afgaan achii bahuu barbaadan 1,565 ta'an baasuuf cichoominaa wal fakkaataa taasisu jedhan. Lammiilee Ameerikaa baasuun dursa argatas jedhan. Dogoggora homaa hin uminaa. Ergamni namoota baasuu kun isa hamaadha. Humna waraana keenyaaf miidhaa qaba. Akkasumas haala ulfaataa keessatti kan raawwatamaa jirudha jedhan. Bu'aa isa xumuraa maal akka ta'u waadaa galuu hin danda'u garuu akka ajajaa waraana tokkotti waan barbaachisu hundaa akka bobbaasnu isin mirkaneessa jedhan. Yaaliin Keeniyaan heera mootummaa jijjiiruuf taasifte dhorkame. Iyyata pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaataan heera mootummaa biyyattii jijjiiruuf galfatanii turan abbootii seeraatti biyyattiin dhorkame. Abbootiin seeraa mana murtee ijibbaata Keeniyaa murtee kanaan dura mana murtii gadaanaatti akka mootummaan heera biyyattii irratti jijjiirama guddaa taasisuuf karoorfate dhorkuun piroojekticha heeraa fi seera maleessa ittiin jedhe amma innis murteedhuma wal fakkaatu deeggare. Piroojektiin maqaa kaka'umsa ijaarsa riqichawwanii BBI jedhamu kan pirezidaantii biyyattii Uhuru Kenyaataa fi michuu siyaasaa isaanii Raayilaa Odiigaan durfame kunis jijjiirama kanaa fi kan birallee taasisuu kan karoorfate ture. Jijjiiramoota piroojektii kanaan yaadaman keessaa tokko aangoo ministeera muummee biyyattii keessatti eegaluu ni hammata. Kaawuntiiwwan Keeniyaa 47 baajata olaanaa ramaduun akka sagantaalee misooma gaggeessan gochuu, miseensonni kaabinee akka caalaa bakka buutota biyyaa ta'an gochuu fi namoota malaammaltummaa saaxilaniif qabeenya deebifame kamuu keessaa %5 akka argatan gochuu fa'aa of keessatti kan hammate ture. Haa ta'u malee murteen jimaata kaleessaa manni murtee ijibbaata biyyattii dabarfame kunis itti aanaa pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoon kan piroojekticha cimsee mormaa tures akka injifannootti ilaallamee jira. Murteen kunis filannoo pirezidaantii itti aanu gaggeeffamu waggaa tokko wayita hafutti kan darbeedha. Filannoo pirezidaantummaa biyyattiin bara dhufu gaggeeffamu keessatti Mr. Odingaa fi Ruutoon dorgamtoota cimoo ta'u jedhamee eeggamaa jira. Ibsa osoo abbootiin seeraa murteessanii dubbisanii hin xumurin dura Mr. Odingaan erganii turaniin yeroo gara fuula duraatti itti adeemamu amma jedhanii ture. Itti dabaluunis murteen har'aa kun
kan dhuma marii gaggeeffamu miti. Kanaafuu tokkoon tokkoon qaamolee keessatti hirmaatanis murtee har'aa kennamu irratti attamiin akka itti fufan irratti murtee mataa isaanii gochuu qabaatu jedhee ture Mr. Odingaan.